Walaloo guyyaa gootota Oromoo irraanfachuu hin qabnu hogguu haa yaadannu haa wal yaadachiifnu namuu haa qabaannu waan dhaammatan qabu gootowwan kaleessaa waan yoomuu hin haqamne sammuu keenya keessa gootowwan kaleessaa warri biyyaaf dhabne kan biyya ofiif kennan kennaa dadaa hin qabne takkitti lubbuu ofii tan jijjiiraa hin qabne warri biyyaaf jedhee ofii biyyee ta'e warri ofii dhabamee qabsoo asiin gahe warri qabsoo haqaa isaaniin daraare warri lafee isaanii sabboonumaan ijaare lubbuu deebii hin qabne sabaaf dabarsanii abdii bilisummaa dhiigaan magarsanii warri ofii du'anii qabsoo jiraachisanii lammii abdachiisuun kan diina naasisanii seenaa awwaalame warri boollaa baasanii aadaa tuffatame warri lafaa kaasanii warri bilisummaaf gatii lubbuu baasanii tokko lamaa miti hunda yaamee hin fixu kan fakkii kaasnee kan galmee haadhisnu bu'uursitoota qabsoo ummata Oromoo durseen maqaa dhaha kan akka Waaqoo Guutuu Aadam Jiloof Jaarraa Taaddasaa fi Baaroo Bariisoo fi Gammadaa Elamoo fi Mul'is Bureessoo fi Gadaa kan yaadannoon isaanii nutti dhiisan madaa Gaaddisaa fi Bareentoo Daddafaa fi Bilaal Guutamaa fi Gammachiis Boruu fi Guutuu Caalii jaalattoota sabaa guutuwwan qaqqaalii Qees Guddinaa fi Jigsaa Habroof Goota Bobbaas Guddataa fi Iddaa Badhaasoo fi Waltaasis Alii Garoo fi Baatii Hambisaa fi Dayyaas babal'achaa jirti xurreen keessan har'aas Magarsaa fi Balchaa Caccabsaa fi Waaggaarii Nuraddiinii fi Qorqee Murataa fi Marii Nuduraa mul'attan hogguu dhihaa barii Lellisee fi Juukii Jamiilaa fi Saartuu Aashaa fi Kulanii Argannee fi Daraartuu dhiiraaf dhalaa hin qabu kan biyyaaf of laatu Odaa fi Muhammad Aman Godaanaa fi Galmoo Jaataniif Efreem Subii fi Jaarsoo Waaqoo Husseen Suuraa fi Dursaa Margaa fi Qallaa Waaqoo Insammuu fi Tottobaa Abbaa Xiqii fi Shaanqoo Sabboontota sabaa jaalawwan warraaqoo Irra'anaa fi Gishuu Falmataa fi Leenjisaa Suleeymaanii fi Aadam Aanannoo fi Beeksisaa Goota biyyaaf kufee seenaatu lallisa Yohaanisii fi Raayyaa Hundumaa fi Abdataa Burqaa fi Xuusee Areeroo fi Xaasoo fi Jaalataa dhiigni keessan badnaan seenaan nu gaafata Salamoonii fi Dahoo Gabbisaa fi Gurmeessaa Kormee Tolaa fi Jira Areeroo fi Alammeessaa Mixiquu fi Abdisaa Turee fi Yaaddeessaa warra diinaaf summii urjii lolaa keessa Kadir Boruu fi Caalaa Cannee fi Milkeessaa Nadhii fi Miidhegsaa Libee fi Hurreessaa Fayyisaa fi Guulaa Aaneessoo fi Irreessaa Nagasaa fi Amaammoo Hawaasii fi Addeessaa akka biiftuu iftan galmee seenaa keessa Nagayoo fi Dhaqqabaa Baroodaa fi Ibsaa Mul'ataa fi Abdii Fayyinee fi Boonsaa Qindeessaa fi Kuuloo Dooree fi Gootomsaa Daddachoo fi Tuujii Baatuu fi Iddoosaa qoonni isin kennitan lammii mara boonsaa kanneen kan biroos hedduudha turanii amna qabsoo keessatti kan nurraan kufanii seenaa dalaganii gootummaan kufanii lammaffaa hin agarruu deebi'anii hin dhufanii gaafa lubbuun jiran hoggaa waliin turre bu'aa bahii qabsoo waliin qaxxaamurree guyyaa bilisummaa waliin hawwaa turre qabsoo saba keenyaa waliin kufnee kaanee hamadayaa fi aduu waliin keessa yaanee ba'aa wal gargaarree madoo walii ba'annee caayaa waliif ijaarree akka haadhaaf ilmoo toltu waliif yaadnee waan hin dagatamne hedduu waliif taane caayaa mukaa hedduu wajjin jala teenyee sagantaa fuulduraas hedduu lafa keenyee waliin nyaannee dhugnee waliinis agabne waliin baanee buunee waliinis taphanne waliinis gammannee waliinis gaddine du'aan gargar baanaan waliifis gaddine gaddaan liqinfamnee waan ta'an wallaalle aadaa du'aa tanaan qonnee wal awwaalle Gootowwan kaleessaa waan tokko dhaammatan hoggaa lubbuu kennan dirqama raawwatan qabsaawwan ni kufaa qabsoon itti fufa wareegama qofaan bilisummaan dhufa jaallan nutis kufnee qabsichatti fufa bakki keenya hin qaawwin warri jirtan cufa nu hin jalqabne gootni biyyaaf kufuun nu irraan tarkaanfadhaa qabsichitti hafuufuun bilisummaan sabaa akkas malee hin dhufu jechaa wareegaman jaallan san hundu eeyyee isaan kufan illee qabsoon haqaa hin kufu bilisummaa yookaan du'aaf kakanne hoggaa murteeffanne daandicha qabannee murtii keenya guunne erga nuti dabarree murticha hin diiginaa isinis jabaadhaa bilisummaadhaan kabajaan namummaa gabrummaa diddaadha maddi qadaamtummaa qabsoo bilisummaa hanga geessu galma faajjii keenya kaasaa gumaa keenya falmaa gootowwan kaleessaa kan nutti dhaammatan hoggaa lubbuun kennuun dirqama raawwatan qoodni barattootaa yoomuu hin dagatamu seenaa qabsoo keessatti hogguu yaadatamu Finfinnee fi Hawaasaa Bahardaarii fi Maqalee Amboo fi Dambiidolloo Jimmaa fi Nageellee Adaamaa fi Asallaa Haramaayaa fi Ciroo Naqamtee fi Roobee Kimbii fi bakkeen biroo bakka jiran hunda qabsoof wal kaasanii gaafii saba isaanii gamtaan hangaasanii dabtaraaf qalamaan kan diina raasanii wareegama qaalii sabaaf kan baasanii kabajaan jira hogguu seenaan isaanii
jagamaa badhaaneef morkotaa iddoosaa aannanii adaamoo fi malakoo fi nuureessaa jamaal leencoof habiib abdallaa fi fayyisaa alamaayyoo garbaa gaaddisaa fi hirphaasaa oromoon hogguu maqaa keessan kaasa qabsoofis hin dhabne eegaa maal abbaa isaa bilisummaa sabaatu gumaa keessan baasa yaa gootuwwan keenya aarsaa walabummaa warraaqtoota dhugaa miciree gootummaa abbukaattoota haqaa fakkii sabboonummaa jaalattoota biyyaa gaachana oromummaa faayee galmee seenaa daawwitii tokkummaa isin hin dagatu oromoon kunkumaa seenaan keessan boonsaadha hoggayyuu hin moofaa'u jaalalli isin hortan yoomiyyuu hin booraa'u haqamuu hin danda'u dhiigaan barreeffame bara baraan taa'ee seenaan galmeeffame sabboontoota oromoo murna hawaasa adda addaa kan saba isaanii falman lolaaf haala adda addaa hunda isaanii oromoon yeroo hunda yaadata gaddaan kan akka Aadam Jiloof Alamuu Xiqqixxeessaa Jeneraal Waaqoo Guutuu obbo Isiyaas Ibsaa ni yaadata oromoon qabsaa'ota ilmaan isaa wal fakkaata ture hawwiin isaanii hunda tokkummaa kan jedhu gaafin isaanii guddaan sirna bittaa alagaa morman hundi isaanii bilisummaa ture gaafin hunda isaanii jannata haa kennuuf jenna lubbuu isaanii jannata haa kennuuf jenna lubbuu isaanii walaloo